Akkam jirtu hordoftootaa fi miseensotaa furtuu dhugaa kan taatan hundumti keessan nageenyi mana samii hunduma keessanii wajjin haa ta'u nagaan Waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu araarri fayyaanni Waaqayyoo isinii wajjin haa ta'u karaa addaa sagantaa keenya guyyaarraa sagalee Waaqayyoo keessaa yerootti qooddannu ta'a kanaaf sagalee Waaqayyoo kana yerootti hundumti keessan dhaggeeffattan fuula Waaqayyoo miilla Waaqayyoo jala teessanii warroota dhaggeeffattan eebba kana ofii keessanii argattan immoo kan biraafis dabarsitanii sheerii gochuudhaan ergaa sagalee Waaqayyoo kana addunyaa hundumaa wal ga'ee dhufaatiin gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka ariifachiisuuf yeroodhaa yerootti kadhannaa keenyas hojii tajaajila keenya irratti isaa jabaannu jecha guyyaarraa egaa yeroo amantiin itti qoramu kan jedhu seenaa sagalee Waaqayyoo keessaa yerootti wajjin qo'annu ta'a. Isa dura garuu Waaqayyoo Waaqni mana samii akka nu barsiisuuf akka onnee keenyatti dubbatuuf waan fedha isaa hundumaa akka nuuf raawwatuuf mataa keenya gad qabannee bakka jirru hundumaatti haa kadhannu. Yaa qulqullaadhaaf yaa amanamaa mana Waaqaaf lafa uumtee mana samii jirtu Waaqa dur turte ammas jirtu barabaraanis dabartee Waaqa jiraattu Waaqa Abrahaam Waaqa Isiyaaq Waaqa Yaaqoob har'ammoo Waaqa ijoollee kee kan taate si galateeffachuudhaaf maqaa kee ol qabuudhaaf hireen ulaatte hundumaaf maqaa gooftaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Yaa gooftaa karaa addaa cubbuu adda adda keenyaa nuuf dhiiftee fuula kee dura kan nu dhaabuu danda'u ayyaanaaf araara kee akka nu baay'iftuuf jaalala kee haa ta'u. Gurri sagalee kana dhaggeeffataa jiru yaa Waaqayyoo ergaa kanaan hafuurri kee qulqulluun onnee tokko tokko keenyaatti dubbatee akka nu barsiiftuuf akka ati ofii keetii nutti dubbattuuf isa sirraa barannee moo shaakalatti goone yaa Waaqayyo onnee keenya keessatti qabanne kan biraafis ifa kana dabarsuu akka dandeenyuuf akka nu gargaartuuf jaalala kee haa ta'u. Hordoftoota furtuu dhugaa karaa addaatii eebbisi bakka isaan jiran hundumaatti asirraan wajjiniin ta'i kadhannaa addaa kan si biraa qaban hundumaaf deebii ta'i kana hundumaa si kadhannaa nuuf kadhatami maqaa gooftaa Yesuusiin ameen. Egaa gooftaa keenya guddifnee galateeffannaa Waaqa isa nu gargaaree guyyaadhaa guyyaatti nu eebbisu nu wajjin jiru Waaqa amanamaa Waaqa garraamii Waaqa garaa laafessaa waan qabnuuf har'a umurii keenya irratti immoo guyyaa haaraa kana nuuf fedhee waan nu laateef galanni bara baraan dachaadhaan teessoo qulqullootaa irratti isaaf haa ta'u jechuu barbaada. Egaa har'a karaa addaa amantiin yeroo amantiin itti qoramu yookiis amantiin itti ilaalamu maal akka ta'e akkamitti akka ta'e ilaalla jechuudha. Amantiin ni qorama, amantiin ni ilaalama, al tokko tokko immoo ni mo'ama. Al tokko tokko immoo amantiin harka laata dadhabuurraan kan ka'e kufaatiinis jira wallaansoo baay'ee keessa darbe immoo mo'ichis ni jiraata. Egaa amantiin yerootti qoramu yerootti amantiin sun immoo mo'ichaan keessa darbamu hagam nama gammachiisa. Yeroo amantiin keenya qoramee gara jireenya keenyaatti amantii kana yoo finnu amantiin keenya koof amantiin keessan yerootti qoramu bakki nu dhaabbannu eessa laata? Goreen keenya eessa laata? Amantiin qoramuun isaa hin oolu. Amantiin ilaalamuun isaa hin oolu. Akkuma waggaa 12 waggaa 13 14 daa'imummaatti mana barumsaa seenanii ijoolleen itti guddataa waan qo'atan fatana qorumsa kana darbaa deemanii sheedhumaarra yeroo ga'anii yaaddoon hin jiraata. Qorumsa guddaa fuula namootaa dura ijoollotaa dura dhaabbata. Kana keessa garuu sheedhumaa wanta taateef qorumsa sana keessa hamma dhumaatti leenjii kan godhaa ture. Hamma dhumaatti barumsa isaa sammuu isaa leenjisaa kan ture. Shaakalaa kan ture. Yerootti mo'ichaan keessa darbu warri shaakalan goone waggaa 12 waggaa 13 itti dadhabaa turan immoo shaakala amma dhumaatti dadhabbiirraan kan ka'e
warroonni shaakala kana keessatti kufan immoo amantiin isaanii yerootti qorumsa sanaatti darbuu dadhaban immoo yerootti kufaatiitti isaan quunnama. Jireenya kiristaanummaa keessattis akkasuma. Jireenya kiristaanummaa keessatti qorumsi garaagaraa hin dhufa. Amantiin koof amantiin keessan yerootti ilaalamu hin dhufa. Guyyaadha guyyaatti nu quunnama. Guyyaadha guyyaattis argaa jirra. Jireenya Israa'elootaa yoo fudhannee ilaalle Israa'eloonni warri duraa jalqaba jireenyi isaanii maal fakkaachaa ture? Yesuus keessumatti Waaqayyo yeroo harka boojuu keessaa isaan baase gammachuudhaan karaa kana utuu deemaniiru ta'e baay'ee gammachiisaa ture. Biyya bonaa yookiis karaa kana keessatti wantoota isaan mudataa ture hundumaa hin argina. Maaliif amantiin isaanii yerootti qoramaa ture hundumaa hin argina. Maalallee Waaqayyoo ija isaanii duratti hojjechaa ture hundumaa hin yaadachuu dadhabanii. Tu maalallee sana ilaalanii ta'e qormaati isaanitti dhufu isaaniif eebba ta'ee argama ture. Gara laafummaa Waaqayyoo itti yaadu dadhabuudhaan qorumsa sana mo'achuu hin dandeenye. Mata jabina dhala namaarraan kan ka'e, mata jabina isaaniirraan kan ka'e karaatti akka isaan harca'an ilaalla. Gammoojjii keessatti Waaqa uumaa isaaniiyyuu haga qoranitti yookiis qormaata kana keessa akka agarsiisanitti akka isaan ga'an argina. Karaa gorsa Waaqayyoo diduudhaan, gurra jabaachuudhaan, mataa jabaachuudhaan, wantoota Waaqayyoo isaaniif raawwate irraanfachuudhaan lafa onaa keessa Waaqa utuu maalallee guddaadhaan isaan geggeessa, isaan immoo gara duubaatti deebi'aa turani. Gara duubaa hawwii isa biyya hormaa keessatti shaakalaa turan sana hawwaa turan deebi'anii. Isaan kanaaf jecha karaa irratti harcaa akka isaan deeman argina. Maaliif yeroo amantiin isaanii qoramu, yeroo amantiin isaanii ilaalamu karaa irratti isaan harcaasaa deeme. Yeroo qorumsitti dhufu amantiin ni dhaabbata ture. Maaliif isa amananne sana beekuun keessumatti qorumsa sana keessa akka inni dabarsu. Beekuu duwwaa utuu hin taane itti jiraachuudha kan qorumsa keessa nama dabarsuu danda'u. Akka harka laataniif qormaata kana irratti isaan godhaa ture. Har'as wantoota hedduutu jira. Wantootni amantii keenya yookiis qorumsa keessa nu seensisan amantii keenya akka qoramu nu godhan. Gaa'ilaa maatii gidduu jiru. Namoota jaallannu yeroo of biraa dhabnu, yeroo dhukkubsatan, yeroo ijoolleen keenya waan badaa keessatti argaman, yeroo namoota jaallannu tuffatamnu, yeroo bubbeen hammaatu, yeroo lolli waan hundumaa raasu kanatti wantoonni kuniif kan kana fakkaatan qorumsa yookiis yeroo qorumsi keenya amantiin keenya qoramaa jiru akka ta'e ilaalla. Amantii qorumsa kana keessa yookiis amantiin keenya kun yeroo ilaalamaa jiru eenyu faayilaata kan dhaabbachuu danda'u? Eenyu faayilaata kan harka laachuu danda'u qorumsa kanaaf? Eenyu faayilaata kan harka laachuu hin dandeenye immoo qorumsa kanaaf jennanii of yaaduu, of ilaaluu, of gaafachuu qabna. Haati manaa dhiifamaa haati manaa Looxii amantiin ishee akkuma bidiruu yookiis bidiruu bishaan irra dhaabbattee amantiin ishee yeroo gingilfamaa raafamaa ture hin ilaalla turre. Yeroo amantiin ishee raafamu kufaatii jibbisiisaa akka isheen kuftee argina. Nama jabaa fakkaatee bareedaa waan bishaan irraa deemee hin beekneef Yesuus yeroo waame Phexrosiin bishaan kana irra deemuu nan danda'a? Nan danda'a yeroo inni gara ofii isaatii yeroo inni ilaale qorumsa sana keessatti kufee akka hin argame argina.
Ursoonni galaanaa garaa garaa jireenya keenya dhufanii amantii keenya guyyaadhaa guyyaatti maal gochuu danda'u? Teesti yookiis qoruu danda'u. Yoo Yesuusin ilaaluu qofa amantiin keenya isa qoramu kana keessa mo'ichaan kana keessa darbuu dandeenyu yoo Yesuusin sanuuf jedhee fannifame sana ilaalle qofa akka ta'e ilaaluu qabna. Mee macaafa Ibrootaa boqonnaa 3 lakkoofsa 17 kaafnee yoo dubbifanne sagaleen Waaqayyoo achi keessatti maal nutti hima? Ibroota boqonnaa 3 Ibroota boqonnaa 3 lakkoofsa 17 haga 19tti Waaqayyoo waggaa 40 eenyuuf itti aaree? Waaqayyo waggaa 40 eenyuuf faatti aaree? Warruma cubbuu hojjetanii lafa onaa keessatti kufanii reeffi isaanii bakkeetti hafetti mitiiree jedhaan. Warruma isaatti amanuu isaaf abboomamuus didan sana irratti kan hafe iddoo boqonnaa isaatti akka hin galle eenyu faayitti kakatee? Egaa isin amantii dhabuu irraa kan ka'e iddoo sanatti galuu akka dadhaban nuyi hin arginaa jedhaan. Sabni kun sabni Waaqayyoo waame, sabni Waaqayyoo keessumatti amantiin isaanii gatii guddaa kaffalchiisu, amantiin isaanii kan ittiin qoraman sana keessa darbanii bakkatti Waaqayyo isaaniif qopheesse sana bira ga'u kan isaan dadhabanii Waaqayyo warra kanatti mitiiree kan inni aaree jedhee kan inni gaafii gaafatu Phaawulos. Egaa yaa saba Waaqayyoo qorumsi garaa garaa yoo gara jireenya keenyaa dhufe amantii keenyatti ilaalamaa jira. Qorumsi garaa garaa hin dhufammoo gara keenya akkuma Israa'eloota irra ga'aa ture. Hin dhufa gara keenyas. Haa ta'u malee qorumsa kana yookiis amantiin koo yeroo itti ilaalamu maal gochuun qaba? Phexrosis akkana jedha. Phexros boqonnaa 1 lakkoofsa 7 irratti warqeen warqummaansaa kan ittiin beekamu yoo ibidda seene duwwaadha. Ibidda seenee gubachuu qaba. Ibidda seenee diimachuu qaba. Ibidda seenee ibidda sana fakkaachuu qaba warqeen sun. Ibidda seenee ibidda sana fakkaatee ibidda sana keessaa hin ba'u taanaan warqummaansaa sobaa jechuudha. Jireenyi kiristaanummaas akkasuma. Ibiddi rakkina garaa garaatti fakkeeffama. Dhiphina garaa garaatti fakkeeffama. Gidiraa garaa garaatti fakkeeffama. Warroota kana egaa yoo amantiidhaan keessa darbuun dadhabame yeroo sana amantiin keenya qoramaa yeroo jirtu sanatti warqeen sun warqummaan isaa kan ittiin beekamu aniifis rakkinnii fi dhiphinnii fi gidiraan hamaan sun yeroo anaafisniif cuunfaa jiru yeroo anaafisniif rakkisaa jiru sana yoo gara Yesuusin ilaalle akkuma warqeen ibidda keessaa ba'u aniifisinis ibidda kan fakkaatu rakkina kana keessaa ba'uu dandeenya yeroo amantiin keenyatti ilaalamu jechuudha. Kanaaf amantii keenya kana keessumatti jabeeffachuudhaaf yeroo inni qoramee akka mukukkula yookiis akka baaqelaa hin gubanne tokkotti hin bishaanne tokkotti yeroo inni amantiin keenya ilaalamee qoramnee cimnee keessa dhaabannee yeroo keessa darbu sana Waaqayyoo karaa addaa kennaa eebba garaa garaatiin akka nu yaadatu hin argina jechuudha. Kanaaf maqaa duwwaadhaan utuu hin taane sagalee Waaqayyoo dhugaadhaaf hafuuraan sagalee Waaqayyoo itti qorachaa dubbifachaa amantiidhaan gara fuulduraatti deemuun isa dhageenye hojiirra oolchuun anaaf isinirraa eegama. Maatewos 7:24-27 yoo dubbifanne kana arganna. Kan biraan kadhannaa tika yeroo kennu kadhannaadhaaf yoo yeroo dhabne qorumsi yoo nutti dhufee naan yeruma sana miila nu julaan rukata. Qorumsatti harka kan nuti kennuu dandeenyu yoo kadhannaadhaaf bakka hin laanne yoo kadhannaa dhiifne qorumsi sun nurratti ija guddaa godhachaa deema. Ija danuu buusaa deema jechuudhaan. Kanaaf qorumsatti dhufe hawwiin biyya lafaa hagam
haadha manaa Looxiin duubatti akka inni hambisee hafe argina jechuudhaan. Har'as jireenya Iyyoob irraa barumsa guddaa barachuun nurra jiraata. Jireenyi Iyyoob obsa akkamii qorumsi isaa amantiin isaa yeroo qoramee ilaalamutti ibidda keessa yeroo seenetti dhanni isaa akkuma nama ibidda keessa seeneeti yeroo madaa garaa garaa rukutame dhiphina garaa garaa kana hundumaan beekna ni yaadanna. Kana hundumaa yeroo godhaa turetti Iyyoob amantiin isaa akka inni qoramaa jiru. Amantiin isaa maal akka inni fakkaataa jiru yeroo itti ilaalamaa turedha. Yeroo yoo Iyyoob boqonnaa tokkoof boqonnaa lama yoo dubbifamne yeroo Iyyoob qorumsa ija isaatiin argee hin beekne kana yeroo inni itti seenaa jiru yeroo inni irra gahaa jiru argina. Bakka 6tti kan inni qoodee kaa'u. Kanaaf Dhugaa 2 boqonnaa 1 boqonnaa 2 Iyyoob yeroo inni qorumsaa hamaa kanaan rukutamaa jiru irraan yeroo amantii isaa ilaalamaa jiru kana laalla. Yeroo amantiin isaa maal fakkaataa akka inni jiru itti ilaallu ta'a. Inni lammaffaan jireenyi koo maalumaaf jedhee yeroo inni gaaffii gaafatu. Yaa Waaqayyo maaluma godheeni maalumaaf kan jedhu gaaffii yeroo inni itti gaafatu boqonnaa 3 irratti ilaalla. Keessumatti sadaffaan Iyyoobiin isa hiriyootni isaa 3 firoonni isaatti dhufanii gaaffii garaa garaa yeroo isaan itti dhiyeessaa jiran itti turan in argina. Kan nama dhibu hiriyootaaf firootaaf ijoollee haadha manaa isaarraa kan inni burqaafii ture kan inni yaafii ture gaaffinni isaan keessaa burqaafii ture maal ta'e boqonnaa 4 agas boqonnaa 31tti yoo fudhatanii ilaaltanii gaaffii Waaqayyoon dhiisteen duutuu kan jedhamu. Waaqayyo yoo dhiiftee gara fayyummaa keetti deebita qabeenya keetti deebita warrootatti hin jiran turan boqonnaa 4 aga boqonnaa 31tti. Kun karaa namaa karaa garaa garaa qorumsatti dhufaa turedha. Har'as karaa tokko miti karaa jireenya kiristaanotaa qorumsi kan dhufu. Argitanii boqonnaan isaa gama kan ni bal'atu. Namoonni firoonni isaa kan ittiin hadheessu maalumaaf kan jedhanii gaafachaa fi kan turan. Firiyoonni isaa 3 immoo keessumatti jala muranii dhiisii kanarraa deebii Waaqayyo irraa fuula kee deeffadhu amma ittiin jedhanitti warroonni ga'an haadha manaa isaa dabalatee jechuudha. Kun boqonnaan isaa bal'aadha. Har'as boqonnaa hedduutu jira. Akka nuti amantiin keenyatti qoramu. Amantii keenya qoruudhaaf gara keenya kan dhufan wantoota hedduu akka ta'e nu hubachiisa. Ilaalchi Iyyoob dhiifama ilaalchi Eeloo'ee yookiis hiriyoota isaa keessaa inni tokko ilaalchi addaa qaba ture. Boqonnaa 32 haga 37tti fudhannee ilaalle. Kan biraan deebi'ee Waaqayyo biraa dhufuusaa deebiin Waaqayyo biraa Iyyoobiif dhufuusaa amma boqonnaa 38 haga 41tti ilaalla. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hagam dhiphinna biraatu malee. Hagam rakkinna baay'atu malee Iyyoobitti. Hagam boqonnaan Iyyoob kara namoota garaa garaa gara Iyyoobiin dhufu. Hagama baay'atan malee deebiin Waaqayyo biraa hin dhufa jedheeti sagaleen Waaqayyo kan inni kaa'u. Deebiin Waaqayyo biraa yeroo inni dhufaafii jiru argina boqonnaa 38 haga 41tti. Kan biraa immoo Iyyoob yeroo itti gaabbee jajjabina immoo argate boqonnaa 42 gadi fageenyaan nuti. Haati manaa Iyyoob waa'ee isheef wantoonni barreeffaman maal fa'aa akka ta'e yoo fudhatanii ilaalan waan baay'ee jira. Dubartii akkamii akka turte wantoonni tokko tokko yeroo isheetti ulfaatetti amantiin ishee badee kan argame argina. Yeroo haalli baay'ee namatti tolu Waaqa galateeffachuun, Waaqa jaallachuun, Waaqa jajachuun baay'ee salphaadha. Yeroo horii argannu, yeroo qabeenya argannu, yeroo haalli nuu mijatu Waaqayyoon jajachuun, Waaqayyoon galateeffachuun, Waaqayyotti dhiyaachuun baay'ee salphaadha. Yeroo qorumsaa nutti dhufu wantoonni kun hundinuu
tartee qabatanii yeroo isaan gadhiisan argina. Wantoonni hamaan yeroo nutti dhufan. Kanaaf Yaaqoobiin fudhannee yeroo dubbifannu Yaaqoob boqonnaa 5 lakkoofsa 10 irraattis kana dubbifanna. Macaafa Yaaqoob boqonnaa 5 lakkoofsa 10 irraa akkana jedha. Waa'ee waan hamaa isa namatti dhufu baachuu fi waa'ee obsaan danda'u immoo obboloota koo fakkeenya raajotaa warra maqaa gooftaatiin dubbatanii fudhadhaa. Warra obsa qabeeyyii turan sana nuyi akka warra gammachuu qabaataniitti isaanin ilaallaa jedha. Iyyoob attam akka obsee dhageessifatu wanta gooftaan ittiin raawwate argitaniittu. Kunis goofticha gara laafessa ho'a qabeessa ta'uu isaa nutti agarsiisaa jedha. Argitanii Yaaqoob asirratti waa'ee Iyyoobiin kan inni kaasee dubbisee fi Iyyoob qorumsitti dhufe sun hagam chaalenjii godhu malee hagam ulfaatu malee Waaqayyo isa keessa akka inni dabarse Waaqayyo isaa wajjin akka ture achirratti arginaa jechuudha. Iyyoob boqonnaa 13 lakkoofsa 15 dubbifnee gara xumuraatti fiduu barbaada. Iyyoob boqonnaa macaafa Iyyoob boqonnaa 13 lakkoofsa 15 irratti kan inni jedhusi keessumatti jireenyi Iyyoob fuula Waaqayyoo duratti maal akka fakkaate argame ilaalla jechuudhaan. Waaqayyo yoo na ajjeese iyyuu ani isuman abdadha. Dhugaa koos isuma durattan falmadhaa jedhaan. Yoo na ajjeese iyyuu ani isuman abdadha. Dhugaa kan koos maalan godha isuma durattan falmadhaa. Kun fayyina anaaf hin ta'a. Warri Waaqayyo malee jiraatan garuu fuula isaa dura hin dhufanii jedhan. Fuula Waaqayyo dura iyyuu hin dhufan jedheeti kan inni kaa'u. Kanaaf har'a Iyyoob irra wanta ga'e hundumaa hin beekna. Hagama qoramu iyyuu malee, hagam qorumsi kun itti hammaatu iyyuu malee, hagam amantiin isaa isa keessatti hamma ofii isaa isa jibbisiisutti hagamu iyyuu malee yoo dhuman du'e iyyuu jedheen. Yoo dhuma lubbuu koo gaafate iyyuu an abdii koo ittan fufaa jedhan. Har'a kana kan jennu jira abdii koo ittan fufa. Qorumsa hammaatu iyyuu malee, habaay'atu iyyuu malee, na qoree naa ilaalu iyyuu malee abdiin qabutti ittan fufa namoonni jettan har'a jireenya keessan irratti murtoo gaarii murteeffachaa akka jirru, murtoo gaarii murteeffachaa akka jirtan isinii mirkaneessuu barbaada. Kanaaf har'a amantiin keenya waan cincaa hedduu yoo nu gaafate iyyuu akka Iyyoob yoo duune iyyuu Waaqaaf amanamoota taanee jiraachuu, Waaqayyo wajjin dhaabbachuu, qorumsi nutti dhufu lubbuudhuma keenya yoo nu gaafate illee Waaqaaf amanamummaa qabaachuun hagam barbaachisaa akka ta'e garbichi Waaqayyoo Iyyoob gadi fageenyaan nutti dubbata. Nus kanarraa barannee isa dhageenya kanatti jiraannee jireenyi keenya qorumsi garaagaraa nutti dhufan hundumtuu moo'ichaan keessa darbuu akka dandeenyuuf Waaqni mana samii hunduma keenya nu haa gargaaru. Waaqayyo isin haa eebbisu. Waaqayyo jireenya keessan, umurii keessan, baa keessaniif gala keessan haa eebbisu. Kanaaf kadhannaadhaan gara xumuraatti fida haa kadhannu. Yaa qulqullaadhaaf amanama abbaa keenyaa guddifnee baay'ifnee si galateeffannaa. Galanniif ulfinni teessoo kee irratti dachaan siif haa ta'u. Karaa addaa amantiin keenya yeroo qoramee ilaalamu maalirra dhaabbachuu akka dandeenyu qorumsa sana gaggeeffannamoo amantii nu keessa jiru arreeffannee of gaafachuu akka dandeenyuuf karaa amantii keenya qorumsi nutti dhufuu danda'a. Karaa foon keenya qorumsi nutti dhufuu danda'a. Karaa yaadaa karaa garaagaraa dhufuu danda'a qorumsi kun. Mo'umsi kun yoo si wajjin dhaabbanneedha. Yoo siin amananneedha. Yoo siin abdiin eegganneedha. Qorumsi nu qoruudhaaf nutti dhufan hundumtuu jireenya bara baraaf kan nu qopheessan akka ta'uuf jaalala kee haa ta'u. Yaa Waaqayyo kana hundumaa gochuu hin dandeessa maqaan kee haa eebbifamu. Gurra kana dhaga'e hundumaa ati eebbisi. Jireenya keenya eebbisi. Dhuma keenya nu bareechi biyya samii nuuf godhi.
maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif jedhee nuuf dhaga'i. Ameen.